Maal taate dhufte? Eenyuuti immoo? Ani biyya lafaati. Solomoonii fi akkasumas fakkaattota isaa wajjin walii galuu dadhabne Kottu Solomoon. Mee maal si godhe Solomoon? Ana keessa taa'ee dhalatee guddatee akka abbaatti akka haadhaatti isa guddiseen garuu hojii koo abboomee naaf hojjechuu dhiise. Warri kaanis akkasuma kiristaana kan biyya hundi isaanii akkasuma naaf hin abboomaman. Maaliif akka ta'e naa gaafadhaa. Lafa keessa kee eenyummaa kee dhugaa dhofkachaa waan gaariif tolaa himattee. Sobaa jirta mooti? Maali soba? Nama meeqa warra naaf abboomame jireenya bareedaa kenneef. Innis akkuma kana tola jedheetu na abboomame wanta nu jibbi jedhutu hojjete. Akkuma kanani isa eebbisan ture. Solomoon ati maal jetta mee? Isaan hojjechaa fi jiruun beekaa hayyoomuu ergaa kee siif hin dhaqu. Solomoon maaliif isaaf abboomamuu diddeeti? Tisiisarraa malaan damma eegaa. Era itti sanaan jedhu itti naaf haa gaafatamu. Maalaan isa kun imman anuu bareedaa baay'ee miidhagaadha. Hojii kootu maat nuun jedhe malee kun dubbiidha. Irri kee kuulamaa keessaan summii waliin gallojii kee nan sin mormaa. Fira taana kottu bakka. Firummaa waliin qabnu hin qabaannus amman sirraa sokkuutan si mormaa. Lakkii kottu naaf hojjedhu bareettiin si kaffalaan jedhe. Kutabbii kee narraa nan dandeessu karaa san qabberraa siif hin maqu. Lakkii sin jedheera. Namni si lolu baay'eedha. Nama si lolu surra goren si lolaati. Firummaa waliin qabnu hin qabaannus amman sirraa sokkuutan si mormaa. Kottu bilis. Kottu bilis. Maal kun mati jabeessi kuni? Nan sossobiin qubaatti dirmiidha. Arras borii sanaaf adirmiidha. Hey, dhaaba. Amma waan ati isa jibbituufi naaf galee jira. Maalidha inni mul'anni kee abdiin kee borii Solomoon? Mandaraa qulqullitti Waaqayyo biraa banti waaqa keessa. Anoo maal ta'eni? Sirraan turaa malee sin jiraadhu yadachee ati naaf darabaadha. Bakka hin didee amani. Hojii kee hin hojjedhu, hin hojjennus, mootummaa keef hin hojjennu jedhani. Kun immoo si jibbaniitu hin taane hojii si keessatti hojjetamu jibbaniiti. Qoy Solomoon, eessa jettee biyyi koo? Yerusaalem ishee haaraadha moo? Biyyi koo biyyi koo Yerusaalem. An biyya kee siif hin ta'u ree? Namiti kan si garboomu miidhagina kee darbuufi sirraan godaanaa gaaf tokko biyya koo dhaqee arguufi. Bakka ati kiristaanotaaf darabaadha. Yerusaalem mandarri qulqullittiin immoo kan qulqullootaatii galmeen cufameera. Namiti kan si garboomu.